borata bore basu sifu garana ara borata gara borata bore basu sifu garana ara devon kale debite akka gotu beitatu ya babure shimala karrasa samoyatu devon kale debite akka gotu beitatu ya babure shimala karrasa samoyatu Nagenya dursu kabjamtotam daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Network waamicham qeerroo Oromoo irraa dhiyaatu qabnam. Waamicham hiriira nagayaa qeerroo Oromoo irraam. Filannoon Oromoon keessa hin jirreem Oromiyaa keessatti hin geggeeffamu. Uummanni Oromoo cabiinsa isaa jaarraa 19 eegalee mirga isaa deebifachuuf qabsoo hadhaawaa gochaa yeroo ammaa kanarra gahee jira. Yeroo dheeraam kana keessa carraaleen isa mudatan Oromaan irraa fudhatamanii maramartoo qabsoo wareegama qaalii isa kaffalchiise keessam seenaam trem kan baroota durii yoo dhiifneem bara 2006 eegaleem qabsoo geggeessan ijoollee isaa kumaatamaan itti wareegeem sirna baay'ee alagaan hogganamuun ofirraa gateem jijjiirama fiduu danda'eem jira. Hasumaleen warroonni jijjiirama kanam gara sirna dimokiraasii fi bilisummaa dhugaatiim akka ceesisaniif amaanan itti kennamem daandiirraa maksuudhaan sirna abbaa irree haaraa kan alagaa foonfateem Oromoo diinamfate ijaaruuf carraaqaa jiran. Uummanni hayyoonni fi hoggantoonni Oromoo deemsi kun dogongora ta'uusaa hubataniim gorsaniim karatti deebisuudhaaf yaalan dhageettii waan dhabaniif mormiidhaan dura dhaabbachuun dirqama ta'e. Sirnichis akkuma warra isaan durarraa barateechim humnaan cabsuuf waraana bobbaaseem Oromiyaa dirreem ajjeechaa hidhaa fi gadadoo taasise. Yeroo ammaa kanattis filannoon ni godhama jedhameem hafarfamaa kan jiru yoo ta'es haalli Oromiyaa keessa jiru garuu dirreen siyaasaa filannoof mijatu hafeem bahanii nagaan galuun sadarkaa hin danda'amne irra gahameetiin jira. Bileen siyaasaan sabootaan biroo dirreen siyaasaa banameefiim waajjira banataniim bilisaan socho'aniim kadhimamtootaan qopheeffataniim miidiyaan hayyamameefiim sagantaa isaaniim beeksifataam jiru. Oromiyaa keessatti garuu qeerroo fi qarreen wareegamaniim jijjiiramicha fidan mana hidhaattiim guuramanii kanneen hafan biyya baqataniim qaroowwan sabaa kanneen akka Caaluu Hundeessaam ajjeefamaniim paartileen siyaasaa Oromoo gariin shiraan filannoorraa haqamaniim kanneen hafan lamaan adda bilisummaa Oromootii fi KFO'n waajjiraaleen isaanii cufamaniim seensotaa fi hoggantoonni isaanii hidhamaniim dirreen siyaasaatti cufameem filannoo keessaa dhiibamaniim bahaa jiru. Kayyoo qeerroo fi qarreen kumaatamaan itti wareegaman keessaa tokkoo fi inni guddaan filannoo bilisaam hirmaachisaa fi dimokiraatawaa ta'een bakka bu'oota ofii filataniin ofiin of bulchuu ta'e osoo jiruum haala amma jiruun garuu filannichi kan Oromoon keessaa dhiibamee baheem ormi qofti irratti wal filatu ta'uuf deemam haala kana callisanii ilaaluun kan itti ulfaateem hoggantoonni dhaabbileen siyaasaa Oromoo mana hidhaa keessa jiran mormii isaanii agarsiisuuf nyaata erga lagataniin guyyoota 10 ol ta'ee jira. Fayyaan isaanis haala yaaddessaam keessam jira. Kanaaf nuti qeerroo fi qarreen Oromoo haala armaan olitti ibsame irratti hundoofneem guutummaa Oromiyaatti hiriira nagaa kan waamne yoo ta'u guyyaa isaa hanga isin beeksifnutti qophii gochaam akka nu eegdan kabajaan isin beeksifnam. Gaffileen hiriira kanam tokkoffaan shirra jecha artistii keenya Qaalii Hacaaluu Hundeessaa qaama walabaan qoratamee dhugaan isaa uummataaf ifa ta'eem yakkamtoonni qaama kanaan adda bahan seeratti haa dhiyaatan. Lammeessoon hidhamtoonni siyaasaa Oromoo bakka kamittiyyuu hidhamanii jiran haal duree tokko malee hatattamaan akka gadi lakkifaman. Sadeessoon waajjiraaleen dhaabbilee siyaasaa Oromoo cufaman marti akka banaman. Arfeessoon guutummaa Oromiyaa keessatti mirgi bilisummaan socho'aniim dorgommii filannoo geggeessuun akka mirkanaa'u. Shanaffaan boordiin filannoo biyyaalessaam loogii fi shira dhaabbilee siyaasaa Oromoo irratti raawwatuun akka dhaabuun kan jedhan ta'uun gurraandhala tokkoon bara 2013 akka lakkoofsa Itoophiyaatti Finfinneem Oromiyaa yaamichaam hiriira nagayaa qeerroo Oromoo irraa kenname. Abshir mirgi keetumaa juboo borata gara borata bore baasu sifu gara naara. Abshir mirgi keetumaa juboo borata gara borata bore baasu sifu gara naara. Deeboon kalee deebitee akka gootu beekta
beekatu Yaabbaa burree shimalaa karra saasa mooyatu Deemu kalee deebitee akka gootu beekatu Yaabbaa burree shimalaa